Wallaahi billaahi nama hedduu Waan kabaja koo- namaa qabu. Waan koo wajjin akkaan gadi garagalaa. Ati waan Maa koo. gadi garanga hayi ati ka ol garagaltee oolanii gasi garagalchaa jira. Wallaahi kaballaadhaan bakka naas kaasa har'a. Akka gisee kaanis seenan. Har'a laala akkaatti Haara obsi dursa. kiyya dhumata. Hayi amma jaalalaa hedda mara mara herbootan gaabbite. Hin dammaramoo yaadni kiyya maal rakkatte? Hin gaabbite gisee umriin kee achi deemu gurbaan kun ni fuudha sirratti akkam taatare. Haadhi haa fuudhu wasan. Maal rakkatte? Ati lagisee barbaadda mucaa kana umrii hojii jiraachuu deemte. Akkamatti namni lagiseedha nama barbaada. Akkamiin lagisee nama nama barbaadne nama amantii kee hin qabne tokko nama haati isaas hin jaalanne atam soddaatii gaarii hin qabdu qaadhimaa gaarii hin qabdu hiriyaa gaarii hin qabdu ka deemu guutuun aksii kee malee kasi deeggaru tokko hin jiru ummaan ta'e yoo tana dhageette tana daran. Hayyee hordoftootaaf kabajamtoota kiyya akkuma beektan ka har'a keessi kiyya gaddee jira. Ani dalagaa seenee dalagaa bultii seenee irraa turaan dursaan waan hundaanuu bilookii na godhee jira. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya akkama akkana isiniin jedhu hin beeku. Maqaan kiyya guutuun addunyaa irratti badee waa hundaanuu bilookii na godhee ani na jalaan kaasu. Kanaaf ka akkamittiin akkan isinitti himu hin beeku. Kanaaf kaameelaan naa bilbilti. Kaameelaadhaan naa bilbili jedheeniira. Rasiida guutuu guuteeti na sii bilbila naan jette. Amma rasiida suuqatti ergatteerti isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkan isinitti haasa'uu hin qabu. Kanaaf ani baay'ee waan gaddis akka namaa san baay'ee boo'uu hin fedhu. Garuu keessi kiyya imimmaan hin guutamee jira. Kanaaf isiniin jedha akkuma beektan kaameelaa wajjiniin mana tokko jirra. Amma bilbila kaameelaa atiin naa bilbilti ishiin naa bilbilti ni ilaaltu kaa. Kanaaf na faana tura hanga viidiyoo kiyya dhumaatitti. Amina? Yaa Amina? Amina? Maal taate? Itti guutte? Maal? Dursaatti naa bilbili kaa. Maaliif? Waan hundaan iimoodhaan bilookii na godhee, miseenjeraan bilookii na godhee, teelegiraamiin bilookii na godhee, waan hundaan bilookii na godhee kiyyan kaasu naa itti naa bilbili. Maaliif biloo maal taatanii biloo akkasii maal waan loltani? Waliin lollee akkamatti lafaa ka'ee sammuu kanaan mashquula ta'eeti nan jira muti. Akkasitti Maal sa'aa 24 natti asoo dhabdee biloo si godhe tuba? Hojiirra hin jira bultiin akka hin galle ni beeka. Isarraan immoo gisee baay'ee bilbilee bilbilee na dhabee amma narratti narratti cufatee yeroo nan itti bilbilu naan kaasu. Amma wal dhabdan jechuu kanaas. Ee na kanaafan mee bilbila itti guutii siin jedhe. Amma araarsuu fi reet ka bilbiltu. Yaani keetiin itti haasa'uuf malee. Hin kolfiin bo'achaati. Alhamdulillah akhiira akhiira aanani guutu si kadhatee si dadhabe. Gurbaan nu akir ofirraa biloo si godhe. Jireenya kee dammarinii dhiisii. Amma booda. Wallahi ayi balaa buute. Hayi. Ati na shuufiyan. Ati Asirra saafata. barbaada asirra asirra. Ayiwaa saafata. Duraan boo'u jirta? Ayiwaa leeshan hin booyi. Wayi maal taate? Maaltu sirra irraa beektee bootamma? Maaltu narraa hin badin? Wayi maaltu narraa hin badin? Boo addunyaa guutuun isaan na beeka. Mucaa kana dheengadda jaalattee akka nama umrii guutuu jaalatteetitti isa jecha ammas himman takka buusuu deemtan qaaffattu. Ee haa wayi. Eeyyina wallaahi billaahi maal taate isaan? Aybii maali? Aybii maal qabaa? Aybii hin qabu kuni. Maal ati immoo ati Amma dursa ba'u jirta. Aminaan kolfiin boo'u. Taphamtu. Ana kolfiin hin qabu garuu. Ana kolfa dhiisitee amma wanti takka hin qabu. Nuti mee dhiifama kana tura. Itti naa bilbiltaa miti qoyi. Tamam. Itti naa bilbilii yoo isatti bilbiluu baatte suuta jedhiti. Wayiin irraa fuudha appilikeeshinii wayiitiin irraa barbaade jedhiti yoo inni dide haadhatti naa bilbili. Jecha akka jiru gaafadhu bicha. Saayidaan haati akkuma jettutti waliin isin jaalatte kalaas ganaan dubbattu. Maaliin dubbanne akkanaan itti sitti bilbilee maagi itti nimiini. Amma dursaan amma amma dursaan irraa heli kenneedhaani. Akka asii bira jiruun beekaa dursaan maal akka ta'e bira beekaa sarabbii isin sodaadhu. Mee irratti bilbili gaa. Irratti bilbilaa. Akka inni bata jira. Eessatti rabbiini dursa bakara wali adda isin baasa dheeraa akka jiru amma harki keetti bilbilee walitti isin araarsa. Ilaa isin bilbiluu rakkee. Hawi ajaa'ibni na qabate. Laal Booda gaabbuun keera jaalala ija irraas qabee barraa hira mucaa jaalattu. Maal inni ati nan jaaladhaa wayi akkamitti Jaalala ijaatu irraas qabee jaalalti ijaa wallahi yeroo gabaabduu keessatti jibbanamu jaalala. Nadhaa na dhiisi kaabboo guyyaa guutuu danda'eetu dalagaa dalagaan jiru nagartaa muti amma dalagaa meeqa lafa taa'an. Na dhukkubaan kee jaalala sun dhukkubatan. Itti naa bilbili itti naa bilbili. Dursaa horoo. Cufaa bara 7 8 isaa. Itti bilbile reefu tanaa. Ani waan biraa gaafa achitti bilbile kasee achitti hin bilbile. Bilbila kiyya hin beekaa aslan hin kaasu immoo walumaa gala cufateera aslan. Qorii qaba. Ati mee tanaa biraatti bilbiltamees qabe. Dursa waa bilbila jiraafsi. Nama si garsaa lakkoofsa. Guyyaan عذرا الرقم الذي تتصلون به مغلق. lees cufatu. Dhoqqaa haadhatti bilbiliiti eessa jiraa? Hin bilbilu isa maal taate? Ofirraa dhiisi mucaa kanaan. Hai. Ganaa amma jala deemee inumaa dursaa sii kadhadha. Taane duraanuu taan beekadhe noolle kunu amma dhufte kunu. Mucaan ammanuu si eegale eessa si gaa? Ofirraa dhiisi kaa dursaa kana san. Ilmoo xiqqoodha mucaan kuni. Inni sun inni sulee shannis wanta kanis. Idar si dhugaa yoo mufta. Aywa. Ebar. Raahel. Raahel jaalala ijaarraa si qabe wallahi akkana hin godhatin hin boo'in. Eebbiidha akkasuma billa. Amma kun waan nama boonsaati rabbii si himatu daandu. Ati daa'ima xiqqoo kanatti deddeebitee yoo Roomiyoo Joolii waliin maxxante keef. Amma isa dhiisiti naa bilbili naa bilbilta moo naan bilbilta? Si bilbila bilbilli cufaadha kaa. Dhaqee kaasuu dhaqee irraa baluu. Eessa jiraa eessa jiraa nan barbaada. Akkamitti haadhuma duraan argama kee dadhabdee Laa ishii intala sirra guddoo ta'a amata meeqa caalu. Akka isin diraamaa wajjin duruu dalagdan ni beektu nan barbaadee jetta. Appilikeeshinii wayiitifan isa gaafachuudha barbaade. Diraamaan dalagneetti kadhannees dadhabne irra maal goota dursaa keerraa maal feete naan jetti haati. Adii rakkoon qaban maanumaa jechatti bilbilee ta'a. Narraan kaaftu bara ilmaan dursaa kalaas. Bara akka wal jibbee jirru hin beekani amma isiin illee bara alhamdulillah isu jirti. Bara alhamdulillah baga rabbiin sidii jaalalti sirraa baddi yaa hoo dhiisimi. Ani jaalala waan si qabee na fakkaatu jirtu wallahi ashooftu jirtan na fakkaata si finnu. Innis ati maa ee? Hin dhiisu. Maali? Dhiisu isa dirqiini. Innis. Inni haaree ta'umna jibbee ta'a. Maaliif bilbila hin kaasne yeroo nani bilbilu? Amma inni si jaalata. Homaa shakkiin qabdu jaalatin sii qabu dhibbaa dhibbatte. Dhibbaan dhibbattan qaamanaan. Maali mucaa wayii jabbatte moo waatti goote moo kanumatti dhibbaa dhibbatte Maal amanaan jaarsa isheetu dhibbaa dhibbatte amanachuu dhiise. Dhibbaan dhibbattan amana laal takka gurra jiti. Waan daree deebite. Maaliin dalagu? Akkamitti jaalala qabsiisu Nin sana beeka. jaalala Nama si jaalatu nama si jaalatu nin beeka. Itti naa bilbiltamu. Eenyu dura jaalate isa lamaan keessaa kana dhibeen tokko. Isa dura na jaalate. Ati akkamitti jaalatti irraa si qabdi eebiidhaan jettuun mucaa daa'imni waan Maa ta'u kana beeku. ibii dheeraa na jaalate akka maal rakkoo qabu. Gubichaa baatuun baate nama hunda wal fuudha. Bar hayaata kee dammara baraa herbootan gaabbita. Hin dammaramoo yaadni kiyya maal rakkate? Hin gaabbita gisee umriin kee achi deeme gurbaan kun ni fuudha sirratti akkam taatare. Haadhi haa fuudhu boosan maal rakkatte? Asillee gisee barbaadda mucaa kana umrii hojii jiraachuu deemte. Akkamatti namni lagiseedha nama barbaada. Akkamiin lagisee nama barbaadne nama amantii kee hin qabne tokko nama haati isaas hin jaalanne atam soddaatii gaarii hin qabdu qaadhimaa gaarii hin qabdu hiriyaa gaarii hin qabdu ka deemu guutuun aksii kee malee akkasii deeggaru tokko hin jiru. Ummaan ta'e yoo tana dhageette tana daran rarraaftee sitti fannisu teessi. Abbaan kees hin dhiisu akkuma si taana ayyee. Dhiisi kaa isaanii isaan irraa fagoon jira nurraa dhiisi ammaati. Hai haa fakkeenya kana itti amante taate. Isaan irraa fagoon jira dhiisi. Amma tiraa eebbi guddoo siin ta'u rakkoo sitti gurra oliin gaa eebbi guddoo sitti hin ta'u amma yoo iddoo isaa Aybii maalitii? Ibibbaatu isaa ta'uus. Tasoo kaasa jedhee tanan ammaa iyyuu yaalaa jira. Tasoo jecha baasa jedhee. Gisee dhibba takka irratti hin bilbil gisee meeqa irratti bilbiltisa? Gisee 27 gisee 27 faadhu. Kolfiin hin kolfiin. Laa addunyaa irratti nama gisee akkana nama yaalu waa'ee argee. Karaa sin kolfiin. Ani faayin hojii jechuun kiyya. Itti bilbili kaati. Haadhatti. As kenni mara qabdee anuttan bilbila. Oo didde. Saraa irraanfattu. Maafaan irraanfadhaa? Dirqama as taa'aa jira. Jaaladheetu nas ta'e. Viidiyoo xiyya tana arguufan viidiyoo waraabaa jira. Eh? Viidiyoo akkanatti moo? An harka qullaa taa'ee moo? Maal jechuudha? Mee wallaahi jedhe. Nasabeen viidiyoo waraabaa hin jiru. Viidiyoo akkana ta'ee tana waraabaa. Maal taate? Maal sirraa bade? Barfatteerta. Viidiyoo ati dhiyoo tan deemte. الرقم الذي تتصلون به Alhamdulillah akhiiran. Bilook godhe dursaa biyaa dursaatu anillee asii isaan bilook si godhan garaa akkasii fi godhe gara. Ina shoobini kaati bara anuma asitti si yaamuun kiyya isaa fi moti ati gisee hundumaa maalumaa Bara ati ani wallaahi bee uummanni bara raba asirraa bara uummanni sagalee laa kaayee karaa keessatti Eessan maaluma taate raahel. kun uummanni akkana naan jedhu kun Maaluma taate raahel. maal taate naan jedhu kun raahel akkasii raahel akkasii kun laa yoo barbaadde sitti na agarsiisa koomentii kiyya boombii dhoosa koomentiin kiyya maaliin nati Maal jedhamu warra koomentii keetii. koomentii muti erga si wal jaalattanii maaltu sin dhibee maaltu nama dhibee jechaa jiru Ayyaa as kenne ayyee koomentii akkasii. maal taate koomentii siifama dibuudha. Eegasi wal jaalatan na maaltu nama dhibeedha. Ana afaan jedhan sanu yoona. Ana afaan maaltu si dhibe jarra eega wal jaalateedha. Maashaa Allah. Wal jaalatee isaa Maali? As kenne koomentii teessee. Hin kolfiin ati hin kolfiin kalaas. Wallah mucaan fayyaa hin qabu jedha. Ishee ati bakka namni lama waan hin taane barreesse. Ati haadha taataa fi of maaliif of xiqqeessitaa? Waa hundaa keessattuu wanni haadha himi. Furdinaanii isaan nama maxxan amma muusan caalu waggaa Alfeeyaa jedha laal maqaan isii. waggaa sadii waggaa sadii waggaa sadii hoon isa caalu narraa taa'e. Astaghfirullah. Rabbiin nama xiqqeessin jetti naa hunu. Ish yaada yaa Maayiroo. qaayyo. Ganaan itti gadi taa'an koo ishiidha. Abdiin koo jiraataadha kan jedhu kun Maal jetti iyyuu nama. haadha isaa sitti waama. Guyyaa tokko of eeggannoo godhi namni hin amanamu sin jette. Dhiibannee dhiibanne tokko saree si. Walleen kolfiin. Wallaahi saree. Ani amma dhimmaafan as taa'aa jira bara mataan na dhukkubee. Saree akkasii gad deemtu laal wanti godhe. Komentii duraan tokko komentii lama amma komentii. Ati faaruu gisee gootu kana ayyee an duraanuu komentii lama ayyee. Waan namni yaada nama tokkoo fi nama lamaatti homaa rakkoo hin qabu jedha. Garuu immoo kun akka walii galatti amma ati na faarsanii namni hundi waliin nu jaalatee yaa rabbii kiyyaa jedha. Amma mucaa kanatti heerumte jettee yaaddi intalli kun. Ijoo Ati mucaan heerumte? meeshaa jabeeffarree. Eh? Ee bal'aa moote. Ani kolfa. Hojjettama. Ani kanumatti maal. Inni maqaan nama kana usbilla usbilla waan balagee waan balagee barreesse wallahi. Haa ka jedhu kun. An sadii jedha. Samiiraatu immoo waan jette. Dubartoota bichaan na arrabsaa isaan hinaaf tokko kennu. Yaa Raahel Baay'ee itti mucaan yaali. bakka siif hin gahu. Illee koi warra jala deebiin ibsuuf kana laalaa boo waan dalagaa argadhee. Uff ani guba bilbilatti deebisi gaaboo. Siifan siifan badhoo maal jette ni beektaa? Safuu ilma ofii dhaluu dandeessu. Heerumuuf yaa rabbi salphina akkanaa nu baasetti wallahi. Na faarsanii faaruu faaruu jettee maa koomentii natti sirritee miti. Hin kaasu dursan dirqiini. Dhaqee bilbila isaa kaasuu beeksi. Allah. Fidime ani riyyaa isaa tokko irratti bilbiltammoo kolaas. Lakkoofsi koo godha. Boontuu. Ani amma narratti Boontuu beektu wayii yoo bira jiraate. jiraate kaasii hin kaasinaadhaan yoo bira jiraate si sirratti hin beekan ati irratti bilbili keetiin. Fatii Jamaal waan jedhu beektaa? Wayyaa kaafaa. Waan koo shawu. Waan kun immoo maal jetti? Edaa waan koo hafate inni tareera. Dhaamsee dhaamsee mee viidiyoo amma. Maali shawaa kan gara Dursa itti ana shawaa kan magariisa viidiyoo ni banna. Qaadhima qabdaa yaam. Qaadimaan kee budaan nyaattan. Mucaan kun gaafa sirriitti irraa hiikkante tilaan ayyaantu shaamiloo. Aywa. Waan koo maal jette waan koo miqqanyaadha mi'a waan koo sana. Ati wayi wayi tan wada deettadhee jaarsi jaartii galee dhaanee. Mee mi'a ishii Tan sana duratti deebii waan agarra. dhibba takka hidhee seera sukaraa iyyuu Mee dubbanne. irra deebii qoya waan koo sana amma kaan itti muti qoyan ishii kana qoy. Safuu kee yaa Mana Raahel naqaa- dubartiin nama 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 deessu. Amma waan koo faan na arrabsaa gowwaan tun waan koo na arrabsaa nama taate. Qoy an naqaa bishii dhabis mana. Gowwaa tana. Loon Maal ajaa'iba barreessite. abbaa feete dhaqee mana ishiititti ishii tubu waan koo. Ishii faan na arrabsaa. Dhibba kana mala yaamtee arrabsin nama beenu nama nama hin beene waan taatuuf maqaa sii barreessu jira. Beektu mataan gadaa dhaabbattu. Maqaan gadaa dhaabbattu jaarsa mucaa daa'imatti heerumee siin jedhiniifi. Nan naqaaf mana waan koo ni sodaadamu. Mana ayi maraatte bara Magaalaa guutuu salata kan guutuu. mana ishiititti afilaa godhatan nan dhowwanne. Mana isitti dhayi namni biraa dhaqeetuma atillee dhaqee ani dhaqeetuma isaan maali ani maal jechuudha. Ammoo as jalatti Amma tararratti isaan laala. koomentii barreessiti. Maal balleessite waan kun wallaahi billaahi nama hedduu Waan kabaja kun- namaa qabu. Waan koo wajjin akkaan gadi garagalaa. Ati waan Ammoo koo. gadi garanga hayi ati ka ol garagaltee orooni gasi garagalchaa jira. Wallaahi kaballaadhaan bakka naas kaasaa har'a. Akka gisee kaanis seenan. Har'a laala akkaatti Aara obsi dursa. kiyya dhumata. Hayi amma jaalalaatu Akka gisee biraa seeti taatan afaan banaa jirtu. Wallaahi dalagaa tanarraa ofin ariisisoo barbaadde. Allah. Wayi dalaga irraa maal dhasiiste karaa isaatti maraatte wallahi barana. Daraartuu Mammad. Ani ka jedhu yaa Raahel. Mucaa ta'ee fi tana siin jedhu. Dubbisiin ati maal gochaa Laa bara yaada isaanii na ajaa'ibee bara daraartuu Mammad tana wallahi. Eessuma yaa dubbisiin dhufa. Mucaa ta'ee fi kana jettee bara. Maal goota maal goota immoo? Tafkii jechuu ishiiti moo? Ee waa. Ishii immoo dhabdeeti. Dhabdeeti adiin ishii nana ishii teechina arrabsitu. Ishiin isaan akka waan gooti. Miqqanyaa atis sadeenu. Mucaa ta'ee fi kana jettee. Heerummoo kiyya kana nama maaluma rakkise yaa Mucaa Rabbi. ta'ee fi kana maal Yaa goota? Rabbi yaa gooftaa kiyya na baasati. Maaltu sin dhibe? Moo adda jiraaturra ilaali moo adda jiraaturra haa ta'u jetteeti xiqqaatullee dhiira jetteeti. Eega goba jedhatu. Dhiira xiqqaadha jedhanii mataarra dhaabbatan ni beekti miti. Goba xiqqaadha jedhanii mataarra dhaabbatanii jedhan. Akkasii dhiirri xiqqaan qabu. Daa'ima hojii namatti biraa fakkaatattee raakee gaadii si faarsite. Baay'attan. Bagga. Kana situ itti dabale na aarsuudhaaf. Waan barbaadan jira wayinni isaanii dursaa moo du'e kaan dursaa akka masqaliitti yeroo asirratti baadhu tan laphee morma kiyya irratti baadhee. Masqalii tana kutii dursaa itti hidhadhu bakka sana. Maal? Yoo naa jette. Aywa nan hidhadha. Maal si galchu? Maal si galchu yoon hidhadhe? Waa'ee dursaa kana dhiisi. Amma itti naa bilbilta amma as kan lakkoofsa hiriyyaa isaa tana sitti kenna bilbila kiyya keessa bilbiluma kiyya. Hattaa hiriyaa isaatti barte isa daate. Ee. Maa gara hiriyaa jaarsi kiyya jetteeti. Daa'imman inni wajjin deemu duriyyee hundi. Duriyyee hunda irraa gadi ta'a ijoollee irraa. Duriyyeen isin nama arrabsitan kan akka keetii kan akka waan koo. Waan koo Amma dursaallee walitti Awus dhufuus viidiyoo billaa waraabde. minnaha miqqanyaan akka isheen immoo jiru si ajaa'iba. Wallahi biqqanyaa miti waan kun. Waan koon immoo wajjin gadi galabbatamaa waan koo wajjin. Hayi ati maal goota? Maal jette? Waan kun harka dhoofte miizee sii Shugar taate. maamii naan jetti ishii faan nama taate. Isin maali isin? Isin daawwattoota irraa adda. Nama kamirraa adda? Kamtu si Maal baasuu jira? mana daawwattoonni fagoo jiru waan. Mucaa taffii kana bira maal teessee siin jechuun jira isaanii? Isaan fagoo jiru kaa. Tuni anna biraa tana moo mataa ishee akka bilaa bofa gannaa tan mataa ishee irra dhaabbata dhaqe. Taayi na laali immoo waan kun mataa. Mee viidiyoo bakka irra deebiin ilaali siin jettira. Buzuun buzuu buzuun tun. Wallahi viidiyoo bakka irra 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 taayi ilaali. Bas Daa'ima- basuu raasish na Daa'ima jedhu. xiqqina torba jekkatti ciffatta waa nyaataadha. Hay waa guutadha. Eebi eebi. Gosa. Ani. Amiina siif waan koo baran ilaali oon as keessatti akkatti ilaali akka wannoo san baalxoo Jaarsa mata moo ilmoo godhata. baalxoo miilan isin baafachiisin tuunaan jedhu siifi waan koo faayina laala. Silee edaa koomantiin gasi deemsa jirti ati gabataan dhaabadha. Waan qofa. Baga baga na dhaabde. Hin deemtu ammaasi. Deemi mee na biraa deemi. Bilbila kiyya as kenni deemi. Bakka nan ta'a nan ciisaa yuusurmaa deemi deemi. Ciise kanas taaziyaa. Taaziyaa jaalala keessatti si dursaa fi ati waliin. Baga du'e baga du'e. Cufi barri barri naa cufe cufi barri. Taaziyaa waliin. Maasalaama barri cufi. As naannoo dhufte dura waan dhufte haamte. Naa cufi barri. Wayi. Aywa. Hayyee hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa akkuma beeknu kaa kaameelaan viidiyoo akka fuuldura godhe nagarre. Kanaaf Viidiyoo keenya fi sagantaa keenya like, subscribe, share gochuun irraanfatinadha. Akkuma beekamu aniif dursaan xiqqoo rakkoo irra jira samuuna kana. Kanaaf viidiyoo ittaanuun walitti deebina. Viidiyoo ittaanu immoo mana warra dursaa deemetti nan waraabaa maal akka jedhu laaltu. Akkasin isiniin jedha kaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa bakka jirtan hundumatti jaalalliif nageenyi waaqayyoo isin haa baay'atu jecha viidiyoo kiyyaa fi sagantaa kiyya asumarratti xumureen isiniin jedha. Baay.